Hanga isaan deeman laaluuf jirra. As keessa oowwu jiru laala haala jiru. Wallaahi wanti haalaan nu sodaachistan. Takkaa bakka kanaa deemin beekuun ni sodaadha. Na dura egaa warri qote jeenatti naan jaanitu mana jeeniisanii bakka tana naqanii rabbiin isaan kana milkeessuu hedduu lafoo jiran bakka kanatti. Jalqaba aanaa Baddannoo Ardaa Burqana Gahaa iddoo waan kana jedhamtu jirra. Fedhii uummataatiin isa kana irratti ijaaramne bara 2014 jechuudha. Akkas ijaaramne bakka tana jirra. Namoonni wajjin ijaaramne akka ijaaramaaf nu kakaase Jamaal Kaalid jedhama. Sababa saniin namoota 16n ijaaramne asiin jirra. Kun amma 2018 jalqaba jechuudha. Hojiitti jalqabnee hojii hojjechuu jirra. Kanaafuu humna namaatiin bahuun hin danda'amu. Humna maashinaa iskaabaataraa fi kanneen kana fakkaatan fa'aa deeggarsa mootummaa irraa abbaa fedhe irraa haa ta'u kana barbaanna. Kanuma jechuudha. Namni maal silaa godha? Chibsa. Dhufaa dhufaa akkasa. Isin maal as keessa kamtu kan deemtan? Yaa wanni dhufanii jiran duraan akkana miti. Eh? Dhaanatti abbara naasama. Miti. Akkuma eege. Rabbi zaadhu. Akkuma. La. Daandiin albuudaa kana la. Jirta amma. La. Jirta amma isa. Isa akkana deema. Isa kana jala deemanii dhufanii. Gaafa bootaa isaa ga'u. Akka wantatti cicciisa qaba. As duuba Iddoon nuti jirru kun iddoo waan ga'ee jirra waan ga'ee jirra. Iddoo namni uummanni keenya hawaasni keenya albuudaaf jechee yoo xiqqaatte boolla labbaa jechuu gaara keessa meetira 20-30 ol fageessanii qotan keessa deemneeti humnaa ol jechuu baatirii furannee ifaa meeqa furannee keessa deemnee bakka kana geenye hanga isaan deeman laaluuf jirra. As keessa oowwu jiru laala haala jiru. Wallaahi wanti haalaan nu sodaachistan. Takkaa bakka kanaa deemin beekuun ni sodaadha. Na dura egaa warri qote jeenatti naan jaanitu mana jeeniisanii bakka tana naqanii rabbiin isaan kana milkeessuu hedduu lafoo jiran bakka kanatti. Ammoo araddaan tun akka jirtutti walumaa galattu iddoo albuudaati bakka. Qabeenya uumamaa beekama bakka araddaa qabeenya uumamaatiin beekamtu aanaa Baddannoo osoo hin ta'in godina kana osoo hin ta'in akka Oromiyaatiif sadarkaa biyyaatti sadarkaa Afrikaatti iddoo albuudaan beekamtuuti qabeenya uumamaatiin jechuudha. Achi jirra. Mee hanga deemnee baanu waliin haa ilaallu. Waan sodaadhe. Sodaatee wanta akka jedhu. Wallahi sodaadhe. Ifaan itti ibsuu deemes. Ifaan itti ibsuu deema. Ifaan itti ibsuu deema. Ifaan itti ibsuu deema. Bakka natti ibsuu deema. Asinii lafarra deemu jira. Waa dubbachuudhaaf. Iddoon baay'ee nama sodaachifti. Yaa Rabbi nagaa nu baasi. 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 Alhamdulillahi Rabbil Alamin. La ilaha. Wallahi ajaa'iba bakka tana jiru waan ajaa'iba bakka tana jiru wallahi waan ajaa'iba.